Macaafa qulqulluu keenya keessaa ergaan warra Roomaa boqonnaa 1:16 akka kana jedha. Ani wangeelatti yeella'u inni humna Waaqayyoo isa warra amantii qaban hundumaa duraan dursee warra Yihuudootaa akkasumas warra Giriikotaa fayyisuudhaa jedha. Ani wangeelatti yeella'u inni warra amantii qaban hundumaa kan fayyisuudhaa jedha. Wangeelli maal akka ta'e, hojiin wangeelaa maal akka ta'e iddoo kanatti Phaawulos ifatti lafa kaa'a jechuudha. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ergaa warra Roomaa kanaa boqonnaa 1 kaasee isinii wajjinii barachuu barbaadeetani. Ergaa warra Roomaa fuuldura kanatti guyyoota muraasaaf, yoo dheerate immoo ji'oota muraasaaf walii wajjiniin baranna gargaarsa Waaqayyootiin. Ergaa warra Roomaa barachuun, ergaa warra Roomaa macaafa kana guutuusaa dubbisuun barbaachisummaa guddaa qaba, keessumattuu immoo bara keenya kanatti. Ergaan warra Roomaa ba'eessa gootanii yoo dubbiftan waa'ee fayyinaa, waa'ee wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos, waa'ee dhiifamuu cubbuu, waa'ee araara Waaqayyoo, waa'ee ayyaanaa, waa'ee amantii barumsa gadi fagoo kenna. Barumsa gadi fagoo wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ba'eessa godhe kan ibsudha ergaan warra Roomaa jechuudha. Ergaa warra Roomaa hubachuun barumsa dogoggoraatiin fudhatamuu nama oolcha. Ergaa warra Roomaa ba'eessa godhanii hubachuun fayyisuu Waaqayyoo kallattiin taaneen eeggachuurra nama oolcha. Ergaa warra Roomaa ba'eessa godhanii hubachuun waldaa kiristaanaa keessatti daandii duukaa bu'ummaa irratti waan Waaqayyo namarraa barbaadu ba'eessa godhanii hubachuuf nama gargaara. Kanaaf ergaa warra Roomaa kanaa walii wajjiniin baranna. Yeroodhuma fedheyyuu, yeroodhuma ta'eyyuu kitaaba tokko, kutaa macaafa tokko gaafa baratanii yoom akka inni caafame, eenyu akka caafe, eenyu fa'iif akka caafame, maaliif akka caafame beekuun barbaachisaadha dursanii jechuudha. Akka seensaatti kana hubachuun barbaachisaadha. Nutis haaluma kanaanii ergaa warra Roomaa kanaa eenyutu caafee, yoom caafame, eenyu fa'iif immoo isa jedhu hubannee ka'uun ba'eessa natti fakkaata. Kanaafiyyuu akkuma yeroo kitaabicha dubbisuuf saaqqattan argitanii ergaa warra Roomaa kan barreessee Phaawulos ergamicha ta'uusaa achuma macaafichumarraa argitu. Iddoo adda addaattis kutaadhuma sana keessatti ergichi Phaawulosiitiin kan barreeffame ta'uusaa wantoota isinii mirkaneessan argitu jechuudha. Kanaafuu ergaa warra Roomaa kan caafe Phaawulosidha. Yeroon isaa immoo jaarraa tokkoffaa keessa yookaan immoo naannoo bara 58ffaa dhaloota gooftaa keenya booda waggaa 58ffaa irratti akka tahe amanama. Jidduugalli ergaa kana, yaadni ijoon ergaa kana immoo wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha. Wangeelli gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kun immoo jireenya kakuu haaraa keessatti dhimma ijoodha, dhimma hangafadha. Hangafadha, ijoodha. Wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hangafa godhateera, jiddugala ergaasaa godhateera. Taanaan Phaawulos iddoo kanatti waa'ee ergaa Roomaa kana ba'eessa goonee qu'achuun wangeeluma kana bu'uurarraa hubachuu nu dandeessisa jechuudha. Kana barachuun wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jiddugalli ergaasaa iddoon amma isinii dubbise Roomaa boqonnaa 1:16 irratti kutaa argamu sana jechuudha. Kan inni barreeffame immoo warra Roomaafidha. Amantoota yeroo sana biyya Roomaa keessa, magaalaa Roomaa keessa jiraatan. Iddoo sana warri Yihudiis jiru, warri Ormootaa qomoo Yihudii hin taanes jiru. Isaan hunduma isaaniif gooftaa kana amanatanii waldaa kiristaanaa keessa warra jiraniif, daandii duukaa bu'ummaarra warra jiraniif kan caafamedha jechuudha.
maalinni barbaachisummaansa maalinni ergaa warra Roomaa kana barachuun barbaachisummaansa maalinni waa'ee fayyinaa, waa'ee araara Waaqayyoo, waa'ee dhiifamuu cubbuu, waa'ee amantii, waa'ee ayyaanaa gadi fageenyaan ijaa barsiisuuf. Wantoonni kun immoo kakuu haaraa keessatti dhimmoota ijoo bu'uura kiristaanummaa, bu'uura jireenya kiristaanummaa faawundeeshinii waan ta'aniif isaan kana hubachuu akka dandeenyuuf ergaa warra Roomaa barachuun deddeebisanii dubbisuun barbaachisaadha jechaadha. Bara keenyatti namoonni baay'een ergaa warra Roomaa kana keessa jechoota jiran kallattii hin taaneen itti fayyadamaa ijaa jiraniif yaada isaa otoo hin taane, ergaa isaa otoo hin taane jechoota Roomaa keessa jiran keessaa bubuqqisanii, keessaa luluqqisanii akka yaada isaanii isaaniif deeggaruu danda'utti hiikanii dubbachuu jiru ijaa ta'eef, barumsa dogoggoraaf itti fayyadamuu jiru ijaa ta'eefuu ergaa warra Roomaa kana hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Tajaajiltoonni, soortonni, barsiisonni waldaa kiristaanaa keessaa dhimma jireenya kakuu haaraa kana barsiisuuf warri imaanaa nutti kenname, adaraan nutti kenname ergaa warra Roomaa bayeessa goonee barannee yoo barsiifne amantoota kakuu haaraa daandii amantii isa sirriirratti eeguu dandeenya. Amantoota kakuu haaraa dogoggorarraa, dogoggorsitootarraa eeguu fi ooshuu dandeenya jechuudha. Kanaaf ergaa warra Roomaa qo'achuun bayeessatti barbaachisaadha. Kana natti fakkaata barbaachisummaansaa. Inni biraan qoqqoodinsa macaafa ergaa warra Roomaa kana. Ergaan warra Roomaa iddoo meeqatti qoodamee ilaalamuu danda'a? Akkamittiin tartiibeffamee baratamuu danda'a jedhamee yoo gaafatame, kanaaf wanti deebii ta'u maalinni jechuudha. Ergaa warra Roomaa boqonnaan tokkoffaan inni jalqabaa waa'ee wangeela gooftaa Yesuus, maalummaa wangeelichaa, maalummaa ergichaa, Phaawulos mataansaa eenyu akka ta'e, hidhata inni ergaa kana wajjiniin qabu, itti dabalataan immoo Waaqayyo ormoota warra kakuu hin qabne, warra seera hin qabne, warra seerri Musee isaaniin ilaallanne, ormoota warra Yihudii hin taanetti ijaa cubbuu isaanii akkamittiin akka isaanitti faraduu danda'u. Jarri kuni nutoo hin baranne, nutoo kakuu hin qabnu, nutoo qomoo filatamaa sana miti, ijaa kanaafuu firdiin nun ilaallatu, balleessitaniittu, yakkitaniittu jedhamuu hin dandeenyu. Seerri ijaa nuuf hin kennamneef falmi jedhu yoo qabaatan akkatti isaan cubbamoota ta'anii argaman, gaatii cubbuu isaanii isaanitti yoo farade Waaqayyo attamitti firdiin Waaqayyoo kun qajeelaa akka ta'u, sirrii akka ta'u bayeessa godhee barsiisa Roomaa boqonnaan tokko. Boqonnaa tokko lakkoofsa tokko kaasee amma 3:20 immoo walumaa gallisaa jechuudha. Kan Roomaa kana, kan warra Yihudii hin taane, kan ormoota kana dabalatee boqonnaan 2 lakkoofsa tokko kaasee immoo warri Yihudii akkamittiin cubbamoota ta'u, warri Yihudii akkamittiin yakkamoota ta'ani, akkamittiin isaan jidduuti illee warruma seera qaban kana, warruma saba Waaqayyoo ta'an kana, warruma saba kakuu ta'an kana, warruma seerri barreeffamee kennameef kana, warra mallattoo kakuu isa ta'e dhanna qabaa ofirraa qaban kana, warra karaa abbaa isaanii karaa Abrahaam kakuu Waaqayyoo, eebba Waaqayyoo abdatan eeggatan kana isaan jidduudhaa attamitti namni qajeelaan tokkollee dhabame. Namni qajeelaan tokkollee fuula Waaqayyoo duratti yakka malee kan argamu, sirrii ta'ee kan argamu tokko akkamittiin isaan jidduutti dhabame, akkamittiin firdii Waaqayyoo jalatti kufanii isaanis akkamittiin warra dheekkamsi Waaqayyoo isaanirra jiru ta'anii argamanii yaada jedhuuf deebii kenna. Hamma boqonnaa 3 lakkoofsa 20 jechuudha. Kanaafuu ergaa warra Roomaa boqonnaa tokko kaasee hamma boqonnaa 3 lakkoofsa 20tti
namni qajeelaan tokko yoo hin jiru. Hundumti isaanii wal qabatanii badaniirru. Sodaan Waaqayyoo isaan keessa hin jiru. Qomoo isa kanadhaa, qomoo isa sanadha jechuun hamma hin barbaachifnetti hundumti isaanii wal qabatanii bifa tokkoon haala tokkoon itti gaafatamummaa keessatti kufaniirru, yakkamoota ta'anii argamaniirru barumsa jedhu kenna. Namni tokkollee ani ishee kanan qaba. Sababii ishee kanaatiin anin eekkamsa Waaqayyoo jalaa oola. Wanti inni jedhu hamma isaaf hin hafnetti nama hundumaa qomoo nama hundumaa qullaa buusisee yakkasaa cubbamaa ta'uusaa lafa kaa'a. Hamma lakkoobsa 1 boqonnaa 1 kaasee hamma boqonnaa 3 lakkoobsa 20tti kana lafa kaa'a ergaan warra Roomaa. Isa booda'u 21 kaasee amma boqonnaa 5tti immoo boqonnaa 3 lakkoobsa 21 kaasee amma boqonnaa 5tti immoo Waaqayyo biraa araarri argamuusa. Waaqayyo biraa daandiin fayyinaa argamuusa. Waaqayyo waan ilmoon namaa ittiin eekkamsa isaa jalaa oolu qopheessuusa, fayyinni argamuusa. Waan namoonni ittiin eekkamsa kana jalaa oolan du'a bara baraa jalaa ittiin bahan Waaqayyo biraa argamuu danda'uusaa barsiisa. Waaqayyo ofii isaatii daandii fayyinaa akka qopheesse. Waaqayyo ofii isaatii waan namoonni ittiin eekkamsa kana jalaa bahan akka qopheesse. Waaqayyo ofii isaatii waan eekkamsa kana qabbaneesse ilmoo namaa gara abbaatti, gara tokkummaa Waaqayyootti deebisu akka ofii isaatii Waaqayyo qopheesse barsiisa. Boqonnaa 6 amma 8tti immoo jireenyi qajeelummaa Waaqayyo biraa argame kun, qajeelummaan Waaqayyo ilmoo namaaf kenne argamsiise kuni firee inni buusu, ija inni buusu barsiisa. Jireenyi kakuu haaraa araara Gooftaa Yesuus Kiristoosiin argame keessa warri seenan jireenyi isaanii ija akka godhatu, firee akka godhatu, jireenya isaanii irraa Waaqayyo ija akka barbaadu, qajeelummaan ija akka godhatu, fayyinni jireenyi kakuu haaraa waan ija buusu, waan firii godhatu akka ta'e barsiisa jechaadha. Sagalii kaasee amma 11tti immoo haala nama gaddisiisuun Israa'eloonni sabni kakuu suni araara Waaqayyo isaaniif kenne kana, daandii fayyinaa Waaqayyo isaaniif qopheesse kana diduu isaanii argisiisa. Masii isaanii akka isaan morkatan, fayyina Waaqayyo biyya isaanii keessatti lafa buuse akka isaan ari'anii biyya ormootaatti ofirraa fageessan, akka isaan carraa fayyina isaanii dabarsanii ormootaaf kennan, akka isaan Waaqayyoon didan kana barsiisa. Kudha lama amma 15tti immoo hojii qajeelummaa. Qajeelotatti warri lakkaaman, warri Waaqayyo araara ofiisaa qopheessen, daandii fayyinaa ofiisaa qopheessen, qajeelotatti isaan lakkaa'e. Qajeelotatti warri lakkaa'aman immoo hojii isaan hojjetan, hojii qajeelummaa warra fayyirraa barbaadamu lafa kaa'a. Boqonnaan 16 immoo gudunfaa ergaa sanaatii jechuudha. Galanni guddaa Waaqayyoof haa ta'u. Egaa Phaawulos ituu kallattiidhaan ergaa warra Roomaa kana dubbachuun jalqabin, kallattumaan ijoo dubbisaatti ergaasaa isa hangafatti otoo hin seeniin dura ofiisaa Phaawulos kuni wangeela kanaaf maalidha? Hidhata maalii qaba? Maalidha inni wangeela kanaaf? Wangeela kana wajjiniin hidhatni Phaawulos qabu maalinni? Eenyuma Phaawulos? Gaaffii jedhuuf deebii kennuutu isaaf ta'a. Dursee saba sana wajjiniin wal baruutu isaaf ta'a. Eenyummaa isaa wangeela kanaaf maal akka ta'e, ergaan wangeela kanaa, ergaan inni gadi fageenyaan isaanitti himuuf, isaan barsiisuuf jiru kuni isaan biratti fudhatama akka argatuuf, amananii akka sarraa dhaga'aniif,
ergaa inni isaanii barreessu kana xiyyeeffannoodhaan akka qabataniif itti dhimmanii akka qabataniif dhugoomsatanii shakki malee mami malee akka isa harkaa fudhataniif ani Phaawulos kuni hidhatniin ani ergaa kana wajjiniin qabu kan akkasiiti isa jedhu lafa kaa'ab jechuudha. Ittoof mul'isa jechuudha. Maal jechuudha akka jechuun fakkeenyaaf nami gamoo abbaa darbii 20 abbaa darbii 30 dizaayinii isa qopheessu namni gamoo sana ijaarsa sana inspekti godhu namni ijaarsa gamoo sana hordofu to'atu tokko duraan dursee beekumsa dhimma kanarratti qabu arguutu nuuf ta'a. Muuxannoo attamii qaba? Maal beeka namichi kun? Ogummaa ijaarsaa wajjin namichi kun hidhata attamii qaba jennee dura gaafanna. Amanneetu gamoo namni 60,000 hedduun keessa oolee bulutti kennee ijaarsisuuf jirra. Amanneetu gamoo mataansaa meetira 100 waan illee lafarraa ol fagaatu ijaarsisuuf jirra. Amanneetu qabeenya meeqa kan fixu gamoo kana isatti kennuuf jirra. Ijaa kanaaf namicha kana beekuu qabna dursine. Akkuma kana ogeessi fayyaa tokko sammuu keessa gilaandii baasuuf dhiqii baasuuf onnee namaa baqaqsee hodhuuf haaduu guurratee maqashii guurratee uffata isaa sana ufitti xaxee dhufee nutti yaabbachuusaa dura namichumti kun ogummaan inni dhimma kanarratti qabu hammam amanamaadha hammam amansiisaadha isa jedhu beekuun nuuf ta'a. Akka kana gochaa jira Phaawulos. Amananii akka isa dhaga'aniif amananii lubbuu isaaniitti kennanii akka isarraa barataniif Phaawulos ergaa kanaaf nama attamiiti isa jedhu dursee of mul'isuu of barsiisutu isaaf ta'a. Malee ani ergamaa ta'uudhaaf kana waamame garbicha Kiristoos Phaawulos jedhee gaafa jedhu hin dhaadata otoo hin taane akka isaan ergaa inni isaaniif fidee amananii isa harkaa fudhataniif eenyummaasaa hidhata ergaa kana wajjiniin qabu ergaa kanaaf inni maal akka ta'e itti argisiisachaa saba wajjiniin wal bara jechuudha. Haaluma kanaan ani ergamaa ta'uudhaaf kana waamame jedha. Ergamaa ta'uudhaaf kan waamame. Yaada mataasaa, fedhii mataasaa, jaalala mataasaa waan ofiisaatti yaade waan galgala abjatee bule waan jidduu kana sammuusaa keessa naannee kan hojjetu gara miilli isaa isa qajeeshetti kan adeemu otoo hin taane ergamee kan dhaqu. Eddeetti ergame kan dhaqu waan itti ergame kan hojjetu ergama ta'uusaa. Ittaan se'u garbicha Kiristoos jedha. Hojjetaa Kiristoos jedha. Hojjetaa Kiristoos. Amaariffisaan garba jedha. Garbi fedhii mataasaa yaada mataasaa hin qabu. Garbi eddee ofiisaa barbaade hin oolu. Waan ofiisaa yaada hin haasa'u. Garbi kan inni hojjetu hundumtinuu kan gooftaansaa karoorsedha. Kan gooftaansaa saganteessedha. Eddee gooftaansaa oolii ittiin jedhe oola malee eddee ofiisaa filatee hin naqu. Waan gooftaansaa hojjedhu jedhee isatti kennate hojjeta malee ofiisaatii kanan hojjedha jedhee waan garaansa jaallatetti hin bobba'u. Kanaaf Phaawulos ani garba Kiristoosidha ergamaa wangeela kanaati. Wantin ani fidee gara keessan dhufaa jiru kuni wantin ani gadi fageenyaan isin barsiisuuf jiru kuni yaa warra Roomaa Waaqayyo biraatii jechaa jira jechaadha. Ittaan semmoo waa'ee wangeelaa isaanitti hima. Seensa boqonnaa tokko lakkoofsa 1-2 jira kun. Waa'ee wangeelaa isaanitti hima. Maalummaa wangeelaa eessaa dhufee wangeelaa? Madda wangeelaa maalummaa wangeelaa isaanitti hima. Wangeelli kun bara dheeraa dura karaa raajotaa fi karaa seeraa macaafota seeraa kan dhugaa bahameef kan abdachiifame akka ta'e. Kanan dhugaa bahameef akka ta'e raajonni macaafonni kakuu moofaa wal harkaa fuudhanii waa'ee isaa kan dubbatan akka inni dhufuuf jiru kan himan malee namoonni kan kalaqan akka hin taane sagantaa waaqayyootiin kan dhufe akka ta'e yeroon sageenyaan waaqayyo kan isa mul'ise akka ta'e kanaan dura abdachiifame taa'ee amma immoo yeroon sageenyaan barri sageenyaan kan gadi ba'e akka ta'e tasa dingata kan lafa bu'e akka hin taane
sagantaa waaqayyootiin karoora waaqayyootiin wangeela dhufe akka ta'e isaanitti hima. Wangeela waaqayyo akka ta'e ergaa waaqayyo akka ta'e isaanitti hima. Kana hundumaa gaafa dhaga'an warri Roomaa Phaawulos wangeela kanaaf dhuguma garbadha taanaan ergamaadha taanaan waaqayyoota hojii kanatti isa bobbaase taanaan inni nuu barreessuuf jiru kun immoo wangeelli kun waa'ee Kiristoos isa nuti itti amanneeti taanaan dhaga'uun nuuf ta'a. Waan inni nutti himu hundumaa qalbii keenyatti kenninee dhaggeeffachuutu nuuf ta'a sadarkaa jedhutti Phaawulositti of dhiyeessu jechuudha. Qalbii isaanii kennatu jechuudha. Yaada isaanii kennatu jechuudha irraa barachuuf. Ergamaa ta'uuf kan waamame garba Kiristoos kan ta'e wangeelichi duraan dursee afaan raajotaa fi macaafotaan kan dhugaa ba'ameef isa kanaafan adda bayanii wangeela kanaaf nama adda bayeedhaanii wangeela kanaaf nama fo'ameedhaanii jedheetu of hima jechuudha. Jara sanatti of argisiisa of beeksisa jechuudha. Wangeelichi immoo kan Phaawulosis miti kan abbaa ta'es miti lafa kanarraa kan eenyuyyuu miti wangeelichi immoo kan Waaqayyooti. Waaqayyo isa samiif lafa uumetu erge wangeela kana. Wangeelli kun kan Waaqayyo isa samiif lafa uumeeti malee kan biraa kan eenyuyyuu miti. Kanaaf dhaga'utu isiniif ta'a. Garaa keessan guutuu itti of kennitanii fudhachuutu isiniif ta'a. Faana adeemuutu isiniif ta'a. Haala jedhuutiin duraan dursee Phaawulos ergaa jabaa akka kanaa waan cimaa akka kanaa isaanitti himee laphee isaanii kanatti aansee barumsa dhufuuf jiruuf isaan qopheessa jechuudha. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Lakkoofsa 3-4 irratti immoo maalummaa gooftaa keenyaa hima jechuudha. Eenyunni Kiristoos kuni inni wangeelli kuni waa'ee isaa ta'e inni wangeelli kuni waa'ee isaa odeessu waa'ee isaa haasa'u Kiristoos kuni eenyunni inni akka foonitti ilma Daawit akka hafuuraatti immoo mucaa Waaqayyoo ilma Waaqayyoo isa ta'e lachurraa hidhata sirrii kan qabu lachuu biraa walitti dhufeenya guutuu kan qabu hir'ina kan hin qabne mudaa kan hin qabne akka ta'e karaa Daawit nama guutuu nama mudaa hin qabne qomoo Daawit keessa nama dhalate asiinoo ilma Waaqayyooti. Erga du'aa ka'ee mirga abbaatti ol ba'eera abbaasaa mirga jira. Egaa araara buusuun hojii araarsuu namaa fi Waaqayyoon walitti araarsuu hojjechuun gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos ijoon dubbisaa iddoo kana jira jechuudha. Yaadi kun qarumatti dingata afaan Phaawulos irra dhufe kan caafame miti itti yaada gochaa jira. Iddoo kanatti Yesuus ilma Daawit ta'uusaa innumti mataan isaa immoo mucaa Waaqayyoo ta'uusaa himuun Phaawulos itti yaadame kan godhamedha. Maaliif araara inni godhe himuuf jira. Namni araaraaf deemu tokko immoo waa'ee warra walitti araaramanii lamaan isaanii iyyuu akka ta'utti kan beeku ta'utu isarraa eegama namuma jidduuttu. Gooftaan keenya Yesuus karaa Daawit nama guutuudha rakkina mana Daawit keessa jiru dhimma mana Daawitiin ilaallatu dhimma ilmoo namaa ilaallatu hunduma isaa beeka. Karaa Waaqayyoos waaqummaa guutuu qabajaa ta'eef hamma Waaqayyo cubbuu namaatti balleessaa namaatti gadde hamma Waaqayyo yakka namaatti eekkamsisaa aariinsaa finiinee sirriitti beeka. Kanaafidha. Araarsuun isaa milkaa'ina guutuutiin kan xumurame. Hojii araara mudaa hin qabne kan inni hojjete eenyummaa mudaa hin qabne kana qabaachuu isaarraani. Maqaa Waaqayyoof galanni haa ta'u. Kanaaf Phaawulos beekeetu itti yaade dubbate kan itti yaade dubbate. Daawit bira jira, abbaa bira jira. Karaa Daawitis guutuudha. Karaa abbaa karaa Waaqayyoos guutuudha. Eenyu Yesuus kuni namummaa isaa tokkichaan eenyummaa isaa tokkichaan akka namaatti nama mudaa hin qabnedha. Akka waaqummaatti waaqa guutuu waaqa mudaa hin qabnedha.
beeke barreesse yaade kan itti yaade barreesse kan maqaa Waaqayyoof galanni haa ta'u. Lakkoofsa 5-6 ga'e immoo ergamichi Phaawulos sababii waamichi ergamaa Waaqayyoo ta'uu isa qaqqabeef sababii isaan hojii Waaqayyoo kana ergamoota ta'anii hojjetaniifitu lafa kaa'a. Maaliif ergamoota akka ta'an ergamoota ta'anii wangeela kana tajaajiluun maaliif akka isaan barbaachise lafa kaa'a jechuudha. Amantiidhaan Waaqayyoof abboomamuun akka argamuuf jedha. Amananii abboomamu. Amananii Waaqayyoof abboomamuun akka jiraatuuf jedha. Ergamoota Waaqayyoo taanee jedha. Amananii abboomamuun sanyii nama hundumaa, qomoo nama hundumaa, biyya lafaa hundumaati namoonni wangeela kana dhaga'anii amananii ittiin Waaqayyoof abboomaman akka argamaniifi jedha. Lakkoofsa 6 ga'e immoo isinis isaan keessa jirtu jedha. Isinis warra abboomamuun kun isaan irraa barbaadamuu keessa jirtu. Isinis keessa jirtu, isinis keessatti lakkaa'amtu. Isaan kam keessatti? Warra wangeela kanaaf abboomamuun isaanitti jiru. Warra karaa wangeela kanaa abboommii Waaqayyoo fudhachuun isaanitti jiru. Warra karaa wangeela kanaa daandii Waaqayyoo irra deemuuf tole jedhee of kennuun isaanitti jiru keessatti lakkaa'amtu isinis. Ittiin jedha. Maaliif ergamaa ta'an Phaawulos fa'a? Wangeela kana lallabanii dhaloota wangeela kanaatiin Waaqayyoof abboomamu mana Waaqayyoo keessatti ol galchuuf. Jalloota hamoota addunyaa cubbuu keessa addunyaa dukkanaa keessa jiran wangeela kanaan waamanii fidanii warra Waaqayyoof abboomaman warra yaada Waaqayyoo jalatti bulan taasisuuf. Kaayyoon isaan ergamoota ta'aniif wangeela kanaaf kanadha jechuudha. Kanaaf taanee jedha. Kanaaf fudhanne ergamummaa jedha. Gooftaaf galanni haa ta'u. Lakkoofsa 7 boqonnaa tokko gaafa gadi buutan immoo Waaqayyoo qulqullummaaf akka isaan waame. Qulqullummaatti jiraachuuf akka isaan waame. Warra Roomaa kana qulqullummaatti jiraachuuf, qulqullummaatti Waaqayyoof adda bahanii jiraachuuf akka isaan waame. Isaanitti hima. Ilaa obbolaa koo waamichi Waaqayyo ilmoo namaa waamu durii kaasee jalqabaa kaasee waamichi Waaqayyo dhala namaaf dhiyeessu hundumti isaa koottaa buddeena nyaadhaa, koottaa bishaan dhugaa, koottaa cidha irratti argamaa afeerraa akkasiitu jira kan jedhu otoo hin taane koottaa qulqullummaatti jiraadha kan jedhu. Koottaa qulqullummaatti jiraadha. Abrahaamin gaafa waamu waamicha qulqullummaatti waame, waamicha adda bahuutti waame, waamicha adda bahee abbaaf Waaqayyoof ajajamee jiraachuuti isa waame. Israa'eelota waamicha qulqullummaatti waame Waaqayyo. Waaqayyo keessan qulqulluudha, isinis jireenya keessan hundumaatiin qulqulloota ta'a jedhe iyyee sagalee ol kaafate macaafni. Qulqullummaa waamicha qulqullummaa Waaqayyo qulqullummaadha, qulqullummaa jaallata. Waaqayyo qajeelaadha, qajeelina jaallata. Galanni guddaa Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo waamicha qulqullummaa isin waameera jedha warra Roomaatti. Qulqullummaatti akka jiraattaniif, waldaa dhaqxanii akka galtaniif miti. Biddeena isin quufsuuf miti, bishaan isin obaasuuf miti. Waan adda addaa lafa kana irratti isin barbaachisu qofa isin guutuuf miti. Isa isiniif godha Waaqayyo. Inni isinii kenna Waaqayyo. Garuu waamichi keessan hangafummaatiin nyaataaf dhugaatiif otoo hin taane qulqullummaatti akka jiraattaniif, adda baatanii akka isaaf jiraattaniifidha jedha. Qulqullummaatti. Galanni guddaa Waaqayyoof haa ta'u. Waan meeqa kaafne? Warri Roomaa kan waamamaniif tokko amantiidhaan Waaqayyoof abboomamu. Lammaffaa kan Yesuus Kiristoos ta'u, kan Yesuus dhuunfaasaa ta'u. Isa sadaffaa qulqullummaatti jiraachuu. Qulqullummaatti jiraachuu.
Kanaaf waamamtan. Kanaaf isin barbaade Waaqayyo. Mana isaa keessatti Waaqayyo kan isin barbaade abboomamuun akka isinirraa argamuuf. Kan Yesuus Kiristoos dhuunfaasaa qabeenya Yesuus akka taataniif. Qulqullummaatti qabamtanii adda baatanii fo'amtanii akka jiraattaniif. Jireenya wal makaarraa akka fagaattaniif. Kan Waaqayyo qofa akka taataniif. Waaqayyo fo'amtanii akka jiraattaniif. Kanaaf isin waamee jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kutaawwan itti aanan immoo itti aansinee ilaalla. Eebbifama.